Godha kunoo amma mana Tajii bira jirra. Tajiin dhufaa jirti. Gannii fi Tijiin jidduudha wal dhabanii jiran, wal dhabanii jiran, nama waliif bu'anii jiranii. Amma kunoo araara bu'anii salaamii argachuu fi ilbaany warra mataa gadi garagalchaa baatan, ilbaany warra nama arrabsaa baataniif Rabbiin sabrii isiniif haa kennu. Namni yaada qabu, namni sammuu qabu yoo jiraate, ijoollee kana fideenii walitti araarsuudhaan malee yaadan gargar facaasuun faayidaa tokko hin qabu. Sinis hin fayyadu, nus nuuf hin fayyadu. Ijoolleen lamaan amma araaramu heddii Rabbi galanni haa ga'u, kan macarrashaa isaa isinitti haa agarsiisu Waaqayyoon. Wanta dubbatu qabda. Buna dhugaa. Dhiifama wal gaafadhaa. Dhiifama, uummanni kun haa gubatu, kan jaalatu haa jaalatu, kan si jibbu sin haa jibbu. Gannii wal lole amma. Nama si jaalatu agartan, nama si jibbu agartani, waan akkana lammata ittiin deebina. Sin lachuu wanni akkana na wuri. Nama jabaadha, nama yaaduu danda'u. Prank, okay guys. Galatooma, araaramanii jiranii, galatooma yaa ijoollee Oromoo. Nagaa ta'a. Ashama ashama, akkam jirtu hundi keessanuu? Viidiyoo kana hundi keessanuu copy link, share godhaa. Kunoo amma mana Tajii bira jirra. Tajiin dhufaa jirti. Gannii fi Tijiin jidduudha wal dhabanii jiran, wal dhabanii jiran, nama waliif bu'anii jiranii amma. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo yaa shama harka fuune jirra jirtu, mana Oromoo, uummata qashtii qaqqaalii, hordoftoonni Asheeta Entertainment, na qabdanii. Uummata qashtii, viidiyoo like godhaa, share godhaa, waliin gahaa isiniin jedha. Namni gammachuu namaa gammaddan. Maasha Allah, Tigguu Gannii, baga gammaddan, baga Rabbi walitti isin araarse. Laakiin ani akka mataa kiyyaatitti prank natti fakkaachuu turte, prank jechaa turellee immoo Tigisti har'a laakiin lola isii kadhumaa irratti ni shakke ammas deebi'ee. Wallaahi waan kana akkamii wannu harkaa baxaabbate. Ani akka mataa kiyyaatti wallaahi na harkaa wal baxaabbate. Laakiin boottises na boochiste. An nama boo'u arguu hin danda'ulleedha. Laakiin baga araaramtanii, baga wali fayyitanii isiniin jedha. Immoo sheexanii tokko tokko gammachuu namaa arguun fedhu, nama wal lolu fedha. Waan nama jibbisiisu ijoollee irraa arge. Ijoolleen immoo waan ta'an hin beeku, namni gariin hanga isaan walitti araaraman jedhani loluu eegalan. Maaliif akka ta'e hin beeku. Maali? Maal argattan? Namni lamaa wal dhabuu, hiriyyaa fi hiriyyaa wal dhabuu keessaa maal argattanii? Maaf gammachuu namaa hin gammanne, naga namaa hin jaalanne? Sheeyxana kan naga hin jaalanne sheeyxana. Ilmi namaa kan wal dhabe jidduu bu'ee walitti araarsa malee addaan nama foo'uuf hin deemu. Addaan nama kutuuf hin deemu. Baga gammaddanii, congratulation isiniin jedha, qaaliiwwan tiyya. Walaa ani Tegistii beekta, viidiyoo isiitis waraabbadha. Wagguu isii jala dhaqu, osuma isii dhageeffadhu, osuma isii laalu, viidiyoo uummanni fe'ee YouTube kana irratti fe'ee guute booda ni dhiisa. Oduma dhageeffadhu jechuudha. Haasawni isii hedduu natti tola. Hedduu qoosaa isiitis hedduu jaaladha. Wallah maasha Allah. Hedduu hedduu jaaladha qoosaa isii. Kan namni mummuree kan maqaadha dhageeffadhe san, kan namni mummuree gadhiisus irra deebi'ee dhageeffadha. Akkasuma ganniinis jechuudha. Namni wali bu'uun jirti, haadhaaf ilmoonis wal dhabdii, hiriyyaanis wal dhabdii, namni waliin dhabne hin jiru addunyaa kana irra jechuudha. Immoo Tigisti amala kiyya qabdi na fakkaata. Aartee jennaan kalaas itti tokkosti jechuudha, akka boombiidha. Tigistuu tiyya, yaada akka yaada kiyyaatitti yeroo aarte viidiyoo si waraabinii, live sin seeninii, Oromoon nama maraachitii, lubbuu tiyya. Wallahi Oromoon nama maraachitii. Namni amala Oromoo sana beeku gizee aarii qabu miidiyaa irraa fagaachuudha. Akkasiin jedha. Dhugaa Rabbii, har'umaan gola baran, har'umaan nan baran, har'umaan garaa kee an beektu miidiyaa irratti na beekti malee, ammuma gola kee lixu malee jettee, ammuma garaa kee ministira kee baru malee jettee, ammuma qiw kaw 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 kana gootee na baruudhaaf na katakkattee akkasii miti. Ani obboleetti siiti, ani gooddanyaa sii kan miidiyaan malee lafatti wal hin agarre, har'a ufufuu aaddisii wal agarre, ammanumatti na keetan barbaadan jettee anaan illee jenne akka namaan jettu kanatti. Sijjammar sarraatanyaan Itoophiyaatu gaafa biyyaa dhuftu kafana ofii feestaalitti naqatteeti qabatteeti dhufti. Gaafa dhufte sarratanyaan tikseedha Goondorirraa Goojjoomirraa gisee dhuftu kafana qabattee dhufte tikseen tikseen daa'immanii Amaaraa jechuudha. Dhugaa Rabbii uffata ofii fidattee feestaalitti naqattee dhufti. Shaanxaan guutuu sun kan ani gaffa'aa oole suni maalidha keessi isaa? Keessi isaa maalidha? Shaanxaan ani gaffa'ee uufaa fide suni keessi isaa maalidha? Yaa ta'u gaa inni ishii akka obbolummaati. Ishii har'a Hiriyyummaa maaliif miidiyaa TikTok. irratti dubbatan Waa ishii barbaachisa? hiriyyummaa Kafana hin TikTok qabu. seenaa mee seenaa. Eesh kalaam kidaa. Kafana ofii. Tiijii maal irratti wal loltan ganni? Ani hin beeku waa'ee bilbila wayiitu bade kanumaaf naan lolte jettee uduun zim jettee ani nan booye malee gadi bahee hin dubbanne. Ani nan booye malee gadi bahee ganni hin jenne. Ani nan booye malee gadi bahee gammee hin jenne. Ani nan booye malee maqaa nama tokkoo hin dhoofne. Ani maara itoo qabadhee ta'e imimmaan bichaa gad naqe. Maaliif rakkoo koo natu beeka waan ta'eef. Garuu isiin Maal araaraman? Ara viidiyoo warri har'a waraabame. Beerut, warri Jordon, warri Kaayiroo, warri hundi keessanuu odoo kaameraa itti qabnee ganniidhaan dhaalachuu baanne hin sobdan nuun jettan isin dhugaa Rabbi. Ijoolleen araaramtee jirti Moner. Ijoolleen araaramteerti ati maa gurbaan kun akka beeraa dubbii barbaada. Ijoolleen araaramte kalaas ganninis teenna tigistis teenna gammee faa mucaa miskiina. Wallahi jirri sadiinuu an akka tokkotti hin ilaala laakiin ijoollee walitti hin buusinaa. Maa oduu jaalattan akka nadhoodhaa dhiirtii dhiirtii Oromoo maa oduu jaalattii beeraa dadhabne maa oduu jaalattan billaalee kun. Dhiisaa ijoolleen araaramte nageenyi bu'e maal feetan mee maal feetan hay maali kunneen uummata bushxii. Gurbaan kun taanu beeruma forofaayilii kaa'atee deemaa oola gizee hundaa. Ana naan ta'u wallaahi waan isaa. Mee maal godha amma? Ayii. Ijoollee araaramte mee amma oduumaaf akka beeraa qabatee deema. Bar namni lama yoo wal lole akka isaan jidduutti nageenyi bu'uu godhan malee akka namni addaan fagaatu yookiin akka balaan babal'atu gochuu hin ta'u. Kanas namni akka fedhe ta'u haadhaaf ilmoon walitti hin bu'anii bara. Mana keessa maatiidhaan namni walitti hin bu'u ni bu'a. Haatiif ilmoon wal dhabanii abbaaf haati jaarsaaf jaartiin shuu. Nama baay'ee hubatte isiin faranjiidhaan hubatte isiin Itoophiyaa bichaa miti jawisaa hin hubatte gammee hin hubatte hubatte caamtaan shurrubbaa tokkos hin hubatte. Wayyoo rakkanne wallahi. Rakkoo. Ce'uun kan dur. Rakkoo rakkoo rakkoo. Ijoollee walii araaramte amma namichi kun maal fedhaa hin jedhe ani. Maaluma fedha? 15ffaa Nama oduu naannessu akka nadhoo. Dhiira akkana naan 15ffaa taatu Dubaay wallahi. kana dhufte. Inshallah Inshallah isii haa milkeessu madaamii nagaatitti isii haa qabu mangistii too amma qilleensa Dubaay warra Dubaayitu itti walaale ho'a Dubaay suuta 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 gaafa keessumminati biyyaa uftanii gaafa keessumminati biyyaa uftanii uffata fidadhaa koottaa. Oromummaan jaalaltii Oromoo hin kanuma baay'een gaddi. Okay. Isin harkuu. Keessatti takka imimmaan kiyyalle hin jissine Dubaayii keessatti takka ufi shakkine Dubaayii keessatti takka ufi shakkine Fataa je'ee tan bahe gala malee yenga abbaa tee kiyaga Jordan irraa natti erge jinnii malee Abbiyoo koo kan hunda asitu banee narraa cufiga abbaa kiya hoo Abbiyoo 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 Jordan irraa tsaafani dabdaabbee hoo Wanna hundaa kennuu kootti gaabbe hoo. Gaabbiniif eege dhabba duuba taraa. Maaluma naan jettanii mee jaranaa. Allahu akbar jee warri musliimaa. Subhaan Allah jee godeeto. Guyyaa jimaata kuno qalaqqale. Guyyaa jimaata subii hin qalaqqale. Surree qumxaa godhadhe nan jarjare ebadega. Edaa jinniin na dhufe na filanii habaaboo baadheen kaachuu eegalanii abbiyoo sitti magan. Maaliif dabdaabbee na tsaaftanii hoo? Maaliif dabdaabbee na tsaaftanii hoo? Salaamataa yaa warri Joordonii hoo? Salaamata abbaa abdaarii sitti hammadhe ani gooftaa kee abdaarii Dubaay. Abdaariin Dubaay ma naaf shaggaa ture hoo? Kan Dubaayii tikisti taate qofa. Kan Dubaayii tikisti taate qofa. Kan Dubaayii tikistiif kaate qofa. Eebatega. Joordan irraa xalaya baase jinniin. Joordan irraa xalaya barreessanii poolisii Dubaayitti itti dhiyeessanii. Kan Dubaayii ko'oluu kee jala godhe. Silaa guyyaa gaafsanii ani du'e. Bilbilumaan si haa baatu jedhe Rabbi galanni si haa ga'u abbaa kiyya. Bilbilumaan haa baatu jedhe Rabbi. Abdaariin Dubaay narraa qabdi cabbi. Singatu yaa tijiito naan jedhanii kooluu isaanii jala na kaawwatanii. Silaa du'eetan oole bari'ani galata kee giifti tiya hoo. Silaa du'eetan oole bari'ani. Abdaariin Dubaayoo na falmatte. Maraattuu too naan jette na garfatte. Bilbila kootillee na galaafatte. Lubbuu tantoo kiisii keessa na kaawwatte galata giifti tiya. Imimmaan kiyyalle hin jissine Dubaay keessatti akka ufii shakkine Dubaay. Irrumatti sirbi maal si godha maal irrumatti sirbi akkuma kiyya kanatti irratti wareegame. Anooyo ijoo dubartii 11n bulooki godhe gammeedha jedhee garuu abbaa warraa nan qabame abbaa warraa kiyyaa miti gammeeni garuu maal seetan Inni isin efa isin nu fuudhuu diddani eessa isin nu fuudhuu diddani gaayyoo efa isin nu fuudhuu diddani suuruma teessan irratti sirbineeti dubartii malee isin hambifna akkanumatti jettanii haftan yoo nu fuutan nu fuudha nu fuudhuu baattan taanaan amma qabsoon itti fufa qabsaa'aan hin kufaa qabsoon itti fufa efa isin nu fuudhuu diddani footoo teessan irratti sirbinee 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 akka dubartiin takka isin hin gaafanne isin godhuuf deemna amma qabsoon keenya akkas bar. Sababni isaa nu fuutan gaa. Nu fuudhaa gaa nu fuudhaa. Ifa isin nu fuudha diddanii nu fuudha diddanii. Ifa isin fuudha sodaattanii fuudha sodaattanii teessanii nu laaltanii. Faaxocheen mala malattee sirratti sirbuu kaatee giddimaa si heerumuu manaa baate abadaan amma gaa qabsaan itti fufa. Hundi keessanuu gaa amma hundi keessanuu tiktookara warra tiktookaraa kana agartanii. Yoonii hunda isaaniitu ijoollee Oromoo kutaa 11 kana keessa irratti sirbaa dhiirsa malee hambisaa niitii malee hambisaa qarre maal eegdan gaa nama gammee qabadhee miti ree atis sooluu qabattee tire caaltuu boontuu maal eegdan gaa isinis qabadha irratti sirbaa dhiirsa malee niitii malee hambisaa yoo bakka deemanitti amma gammeen bakka kaargoo fe'uu deemutti bakka birrii galchuu deemutti jaarsa tigisti jaarsa tigisti jaarsa tigisti jedhaniin. Baga! Maa dura fuudhuu dide inni? Bagan hojjedhe. Ani garuu heerumne laa ibsan qaba. Galeeta nama Itoophiyaa kanatti amma heerumuu fantaa sargii koo hin agartani. Garuu dhuguma seetee faaxee 11n bulookii godhe dhugaa rabbii. Akkanan godhe wajjiniin gammeen dhirsa kee gammeen ji'aa kee gammeen dhirsa kee kan jettu sanii bulookiin godhe. Tiktokii koo jalaas WhatsApp koo jalaas. Efa isin nu fuudha diddanii nu fuudha diddanii faaxochee mala fiddanii. Itti foqoqneetuma isin bira geenya har'a. Barana kutanne isinii kutanne barana kutanne.